fachistii malee amma guddattee hareen kun hagana gaabiraadaniin kiyya tokko faa subhaanallah. Ibsaan amma biyyatti dafee guddate. fakkaata biratti wayita kan na laalan. Biyyatti ilmi namaa dafee guddate. Areedaa godhee bar. Namni biyya namaattii fi biyyatti takkaa miti barni beeka. Biyyatti fi biyya namaatti takkaa miti akka fadheetu. Biyya namaatti xiqqaachaa deemta. Biyyi xiqqaatti. Biyya keessatti maaliif akkasii beekta? Garaagarummaa biyya namaatii fi biyya fi qilleensi garagara bakka. Qilleensi Itoophiyaa asitti nama goggoisa. Namni ala oolaa amma biyya namaatti ala oolchu mana keessaa saniif namni bareedaa biyya namaatti. Nama biyya biroorraa galee hara biyyaa galee fi osoo biyya san jiru laata. Garaagara fuulli isaati. Gaaddisaa kun thank you so much. Qilleensa akkas nama godha amma wayita gaafa illee jenna. Osoo achi jirtu akkana fakkaatan dhuftee torbaan takkatti ishaa allaa maal fakkaatan maal deessi yaa'imu. Aayumaan fakkaatu akkanuma fakkaatan rifatin akkanuma waan jennee. Abbarraay yuundi abbarraay akkuma atiitti feeyidu qabu waan achitti itti feeyidu sana dhaadhiyyaa sana fidannu asittis waan achitti fadhaadhiyyituun sana fidannaa kan caalaa jiraachuu dandeessa asittis beekaatiin fiigaa. Yoo maali waan achitti waan amma biyya jirtu biratti itti fadhaadhiyyitu biyya fidde asittis ifadhaadhiyyuu dandeessan caalaa bareedda maaliif jennaan waan nan laal. Kanyaattu ka uffattu ka dhiqattu ka ifeeyitu malee akka biyyattis wannuma ati itti feeyitu hadhaadhiyyaa jechuun waan nyaattu waan si maal jaaniidha hadhaadhiyyaan maal isa naa barreessaanii hadhaadhiyyaan maal hadhaadhiyyaa jechuun waan ati hadhaadhiyyaa jechuun waan namni akkamittiin ibsaaf akkamittiin himaaf. Hoomaachiin itti jiraattu jechuudha. Waan ati nyaattuu fi waan ati soorattu. Soora keetiitu si bareecha. Akka qabu. Igalee. Eeshi. Maarra koo qabaree achitti seeraa. Waan addaan nama meeqa tolu kan akka qabu itti galtee tokkoffaa maazarii jira maazarii gas qabdi siistarii jira siistariin si qabdi hambaa kana caala si qaqqabanii yoo galte gamma. Maazarii jira maazariin asii aannan siifitti asii dhadhaa sirra keessi. Asii nyaata siifitti. Siistariin asii siifitti. Abbaan kee asii si gabbaasa. Obboleeyyan kee, saayibboottan kee. Dhugaati kam nyaattee kam dhiste gaafa wasanii yookaan sirra kutee barbikkisi ati raftu siif afamti. Laa ilaaha illallah. Uummata taa'aa naangootni. Video wallaahi azim dhadhaa. Duraan wayita biyya jiru jechuudha. Dhadhaa kana hin jibbu seeraan jibba. Horii qabna seeraan qabna. Akkoon tiyya wayita arrafe erga arrafee jedhe wayita hirriba asirra nakaan beeka. Kazaa wayita ka'u ganama kan ofirratti argee iyyee wallullee rabbashee kamit dhadhaan irra gootan. Kana ofirraa dhiqaa saamunaan agarsiisa. Amma yoo dhufte ni keessa dirqama keessa mataan si goggogee dhufte. Maafini subhaanallah. Ofiin ofitti digba wallahi mulu fayyaa barbannaati. Egaa amma ni yaadda akkisan hunda ni yaadatta amma gaafa duraanii sanii fi amma akkamii yaadattu yaadannoo duraanii sana ni yaadatta jechuudha. Wayi silaafii duraanii sana narra kaa'e. Torbaan tokko fataasi godhanii ati duraan maaleeyda haga torbaan tokko namni fataasi godhee si fatoochi maaleeyda. Torbe batakatti fataa beektee. Torbaan tokkicha sabni. Osoo ija namaa seennoo lachaanee daftee of jettee hafuun. Akka namni wanna jedhee baay'ee akka namni jedhu maal gochuu eeda osoo qaala himaan torbe batakatti sanfataa jettee irraa ture. Torbe batakatti sallaan maal sii godhan jedhee kaan asiin dhadhaa sirra faa kaan aannan qoraasumee asii siifi. Kaan asii nyaata koo asii nyaadhu ati uggaa isa dhuggoo siin dalattee ibseetanii beektaa afanni kee kophaa sii hafamu wanni ati nyaattu addaa
هذه تجبات وتعدى فبين تيسي تجاب تيسي قبولتي وانت تنقول عمل تجوج لا تو استوجد kamu itu Jadi sekarang bisa duduk atas sekarang والله kamu itu hati teman sinjat di siri itu sinjat bakal inna jalan aku masih bodoh nih kamu yang kasar wallahi mal sibuk mal tu serai kamu kaisatin tu kina wani kamu kaisatin itinggaina itimbuina jani ni bah mal tajet inna sejarah tu kaisa ay jalan tikka si esat after tu wallahi du gabar ya nga turbasan kau isi godan sambota kisi hanga jalan sari jetu san irrafa itu jalan ti dumna khara dem tu dem dala diga sagasta singat amma rumya kana kida inshallah rumya bakalla inkum akkasi jaalala biyyaa san qoftee deemtaa jechuudha. Tana mataa keessa kan duutotti. Wallaahi. Yeroo mara jira kana beeku. Rabbi khayri haa godhu inshallah. Rabbi khayri nu haa godhu. Ati amma akka surprise kuni feetaan akka surprise uummata gootu yoo feete nama tokkotti osoo hin himne أما برا وقالوا فو أما كنا مشان دي دم الجاه إن شاء الله دي دم جاه ردوف أيوة قافة سبلي زي رفتو نمتيني ما صاحب بوتا خيتيني ما جايتي إن شاء الله أكا مني بيتا أنا ما صاحبة خيونتي أنا ما صاحبة خياتو صاحبة خيتيني ما صاحبة خيتي نما خيتي Achuma waliin adda arrasuna magaalaan teessoon guutuun buqqaatee dhuftee Finfinnee keessa sii dhaabbattee eerpoortii. Mangisti dhufe maal godhan gada. Malee waa kan biyyaa galee subhaanallah nunguutina. Wallahi yoo ati jechaa nanarra siin jee kanaati irraan gahi ni agarta wallahi kuulanii maallaan jette jirta. Yoo ati himtee dhufte inshallah wanni jaame san dhugaadhaa yoo ati hin jedhin anni nagaree waa'ee nagaree fi siimu jiraan maal taate waan hin arkin siif hin haasawan ummata keeniin kijibee dhugaadha. Inshallah diidami shan amma seenne irraan diidami jaha kan dhufu ramadaan irratti nun galadha inshallah gaafa san wal agarra rakkoon hin jiru bahaa kanaa miti kuma lamaa diidami jaha hoggaa dhufu. Kamu tu juru pun dabre amata du kana itu. Aman bari Ramadan ni kundu kubar bati lama ko fafi. Ko kun dida mi jaha jirra irem dida mi shansi naba. Kan suteja. Ya itu ya. Inshallah je umri nu ade rai suje. Yolu bunjiran. Jinnu ago. Bu alkane dana tu amata ambenu. Akazati gafa makmakan. Ummata taaktaaf nangootanii hayi inshallah akkas ilaal torban tokkichaa san gisee siyaada adiyya piu jettee baafatta eessa baafatta saayiboota kee bira dayta biyya biroo daytanii zoortanii waliin geessu torban tokkichaa san laal hin bahin manarra ikka takkan dhaqee rafee ni rafta kai ni faata miila siif shukkuuman ni raftani nyaatani dhiigda ni faata bibbiidhumatti. بيا ديمي ونا نكنا وانا رجمنا منا بكر جمنا منا والله بالله فازري هي بتشافر فتاول اليوم مسجد من دين من سكان دم الجنة فازري ولين فتاج العمل زين بكر جول جد يوم تروح عند الدين يا شيخة بيا كيس نعم داونا بيا كيس داوته بيا gara-gara daite harar berredoa biyya kana kan daitu sun samboda itu awal sih jadi أول ورا خيتي يجي بقى أول ورا خيتي يجي دبر سو بنيها أتو بتمرون دايتو أكيد إيربورت الرابط الخار ورا خيتي ورا خيبر دايتي فتا جتة سان بيجي بشان ننتي مال جتة إيجي عاد ساني باتة هو خارج جبهة دين سندوقة سنماي أمبر بركوا ورسو يا ربكم الله ما بدي دم جاه نوجه يا رب بتشي نوجه غاب بركونا دم جاه وانقطع كفود إن شاء الله يا رب مرادك رب
arraniin dhufee atiitti amma boruun dhufaa jettee karoorfatte maaltu si dhorka? Namuun fakkeenyaaf namuun homaa karoora feetiin hin beeka san karooraatti karoorfattee taa'u jirtu akka tasaa mee maaliif bara san deema bara kanaan deemuu qaba jettee lafaa ol kaatee yoo arraniin dhufa jettee akka deemte maaltu baaja? homaa. Akkasii taatu rakkoon qabu karoora. Deemuu yoo barbaade wanti irra dhoobuun jiru deemuu hin danda'a gin. Garuu martuu wannoo qaban naanii mataasaa. Namu pilaanii isinaa galee bar karoora mataa keetii pilaanii mataa keetii waan qabdu farraa boruun deemaa iftaaniin deemaa nuti ilma namaati ilmi namaa numa karoorfata amma takkanaa achiin dhagaa amma takkanaa akkanaan godhaa jettee ni karoorfata. Garuu akka tasaa deemuu qaba jettee lubbuun jeetii yoo waa murteessite wanni si dhorku hin jira waan jaamu takka. Jiru amma hin deemannaan deemuu hin danda'a. Sanis beeynan sanuma beekuu barbaanneeti garuu ilma namaa taatee kan karoorfanni hin jiru har'a asiin jira boroo isaan daga jettee aduun kee hafan qabu kan beekamaadha. Garuu biitti akka amma achi ilaaltu kanaa miti ni beektaa? Maal taate? Siimanii jira. Maal taate? Akka hedduu jira akka hedduu garuu akka hedduu jira akka hedduu san keessa akkuma ati deemtu wanni hundi adeemsa feetirra wal qabata. Fakkeenyaaf ati garuu as jiraachuu hin deemtu dhuftee boqonnaa gootee deemta miti. Moo as jiraattu dhuftee boqonnaa gootee deemta. Faamili balaa. Dhufee warra boqonnaa godhuuf himuun hin barbaachisu dhugaadha. Maaliif jennaan ni beekamu. Ilmi namaa kun kataa'u biyya keessaa fi biyya biroo deemu garagara. Dhufee amma inni keessummaadha. Akka keessummaatti dhufee keessummaan ni dhufti gala qabdi biyya isaallee taatu. Amma inni biyyatti akka fadhee dhiisee biraa deemsanii miti jechuudha fadheeti. Dhiigale waa'ee tokko waan garagaraa yoo dhuftee kaajii jiraatu ta'eef naamna saniif akka duraan hin jirtu maali jechuu barbaaddeeti? Wanni hundi si jijjiirame. Micoota akkaa jira. Micoon san yemmuu wajji turre isiin waggaa micoo san na bira dhuftee anaaf haasofseetiin viidiyoo isii gaddisee jira. Waggaa meeqa tura inshaallah waggaa 10 akkana duraan seeqa isiin biyyaa baate. Garuu Finfinnee keessa yetabaarachibbat. Hatti dhalatte hatti guddatte Finfinnee keessa. Hatti baratte ficha keessa. Inni uummata keessa dhalattee guddatte baratte garuu inni raasuu Finfinneen jette mawucaa seenee bahuudhaaf biyyumatti yetan itti dhaladhee itti guddatee keessa baradde kan bahee wal bahu bahee galuudhaaf anu ninjaan bahee biyyatti akkaan lisee deeme miti jette. Sigala? Normaal kaa wanni tokko akka lisee deemtu hin jiru waan qayyaraa wanni martu. Ni qayyaramaa akka lisee deemtu. Maan ambaa kan isiin deemtu sunuyyuu akka walitti dhuftu hin jiraattu hin jirtu. Akkuma isiin keessa jirtu nu qayyaramaa. Biituun gaafa dhufnu akkana. Waggaa san booda qayyaramti. Hedduu waan ta'eef ni qayyarama wanni baay'inaan. So normaala kun. Garuu waan takkaa jira gizee biyya baatee deebisu. Waan sammuun teekunis ni jijjiiramti atis ni jijjiiramti. Mitee fidde. Oromoo ta'uu baadhee qaatan guddadhaa.